dhimma Itoophiyaa fi Somaaliyaa jaarsummaan kan hiike pirezidaantiin Turkii Itoophiyaa fi Somaaliyaatti daawwannaa taasisuufi jedhame. Pirezidaantiin Turkii bara faranjoota 2025tti baatii jalqabaa keessaa Itoophiyaa fi Somaaliyaatti daawwannaa hojii taasisuuf karoorfachuusaas dhagahameera. Daawwannichi jaarsummaa Rasiib Xayyib Erdohaaniin waliigaltee Itoophiyaa fi Somaaliyaa gidduutti taasifamee hordofeetis jedhameera. Kanumaan walqabatee pirezidaantiin Somaalilaand haaraanis waliigaltee obbolaa lamaan irratti ilaalcha gaarii qabaachuu ishee ibsiteetti. Odeeffannoo biroon Marroon kolugaltummaa Ugaandaa gaafatee jira. Jaal Marroon kolugaltummaa Ugaandaa gaafachuuf Sudaan Kibbaarraa garas imalaa akka jiru ragaa qabatamaa argannee jirra. Ani hoogganaa waraana bilisummaa ABO waliigalaatti osoo jedhu dhumarratti waraana isaa hundaa dirree irratti bittinsee yaa miillaa na baasii jedhee jira. Kana booda abbaatuuf maraa jette buufti. Kanaaf warri bosonatti haftan yeroon harka kennachuun isinirraa jiraataa ani keessaa kutee jechuunis dubbachuusaa kara keessoo oduun nu qaqqabdee ni mul'isti. Filannoon jiru nagaan gara uummataatti makamuudha. Gariin galuuf marii jabduu gaggeessaa jira. Kanneen galanis hedduudha. Kun immoo anaaf salphina waan ta'eef jechuun Ugaandaatti keessaa baqachuuf kolugaltummaa gaafatee jiraachuu odeeffannee jirra. Miseensonnii fi ajajoonni waraana bilisummaa Oromoo daandii nagaa filachuun galanis uummata naannoo isaanii mariisisuu fi dhiifama gaafachaa jiraachuu oduun nu qaqqabditti. Egaa jaallatamtootaa fi kabajamtoota dhaggeeffattoota qophii miidiyaa Kiilolee qophii guyyaa har'aa asumarraan goolabnaa yeroo dansaa qabaadhaa galatooma.